Seenaame. Salaamallee nuun jaa seenaa jenne bara. Salaamallee nuun jaa seenaa uummata kenna maa. Maa salaama nuun hin jenne maa. Maa waan mallee isinii qabna. Inoo waxxaatii fakkaanne shamisitti illee isinii deebine. Ummaan gale sunu haa galu. Wayitii mamara mudawwara keessatti hin dhokatinaa nuun hin jenne maa isin. Sheekamaa waxxaatiidha. Mudawwarri baay'ee isin dhoyse. Maanguddoollee isin godhe nuun jee gariin namaa. Sheen amma wayyoo qaban na fakkaate. Sheeni wayyoo qabanii. Wayyoo qaban sheeni. Mata keenna assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Alaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu isiniin jenne. Naam. Warri maatii waliin jirtanii fi warri akka kiyyaa adda jirtanillee kayoona tanaa zikrii rabbii irra jirtanii fi waan keessa rabbi haa dubbatu. Warra yoona mala dhabeeho mala rabbi sitti haa godhu. Warra yoona jiruun itti ulfaatteeho jiruu tee rabbi haa laaffisu. Warra yoona bormaalitti ka'a jetteeho mana keessa waa dhabdee ijoolleen sitti beeloytee maaluma ta'a jetteeho rabbi si haa bal'isu. Rabbi si haa bal'isu. Uumamaraanuu nuti barana. Rabbiin keessaa nu baasu malee. Rabbiin duubatti nun deebisini nama fuuldura deemu rabbi nu haa taa'isu. Cinqamaa keenna cinqaa keessaa rabbi haa baasu. Kazollomamee haqa ofii deeffachuu dadhabee yaa Allah jedhu. Yaa rabbi nama sanirraa na baasi haqa tiyya zulmii tiyya ka jedhu. Rabbi haqa isaa haa deebisuuf. Lafa bitatee lafa itti deebi'anii lafa inni bitatetti namni keessaa kaase kayoona iyyaa jiru rabbii kiyya. Rabbi si haa tumsu. Garuu rabbiin akka haala kennaatiif nu horate akka haala kennaatiif miti wallaahi akka rahmata isaatiif nu horate rabbiin. Haalli nuti itti jirru haala fagoo haala rabbi irraa nu fageessaa jiru gabroottan tiyyaa. Mee guyyaa har'aa adada nuu bariituun adada nuu dhiituun halkan kun halkan jum'aatiilleedha. Awwala jum'aati. Adada sa'aatii wayii deemtu waa dabalataa deemna moo rabbiirraa fagaataa deemna. Mee haalli keenna mee maal fakkaata laalamee ofitti deebi'aanillee warri sheekotaallee kan aggaaddeellee kan barataallee rabbitti dhiyaataa deemaa jirra moo waan gaarii dalaynee haalli keen amalli keen dalagaan keen rabbi irraa nu fageessaa deemamee ilaalame. Uma duraaniyyuu dhiisaa waan irra hojjanne ilaalame. Asheek Muqbil Waadii namni jedhamu wayii jaan. Namni wayii itti dhufe jedhan gadaa isaa kana keessa Asheek Muqbil Waadii itti dhufeet cinqamne fadiyaa taane ishii rabbiin maa nuun awwaanne beellamni rabbii sun hin jiru ishii rabbiin beellama ofii sammaa isinii tumsa ka jedhe san maaliif rabbi nuun tumsine baay'ee cinqamne jennaan gaafii tasaasaatee jedheen gaafii tasaasaatee gaafii ati gaafachuu qabdu ummanni rabbiin tumsuusuuf jirti maa akkana jedhin ummanni rabbiin waadaa seenee fi yoo jarri naa tumsite hin tumsaaf jedhe sun ummanni sun jirti hin jettu kana jedhin aboo. Kanaaf ummata kennaa waa'ee ijaatti deemna nama ijaan nama laalu duniyaa namaa laalu ilmaan namaa laalu deemna. Sanitti taruun duratti barreeffamaan akkuma isinii dabree namtichi haxxifate tokko nama keessatti yoo haxxifate nama baay'ee keessatti haxxifate alhamdulillah yoo jedhe
yoo isaa alhamdulillahi jedhu dhageettan marti keessanuu yarhamukallah jettanii tokko keessaa jechuun hin ta'u namni tokko keessaa jechuun hin ta'u martuu ka dhagahe martuu yarhamukallah jedhan akka salaamaatii miti yoo tokko salaamaa yoo namni sirra qara'e nama baay'een jiraatte tokko qeebale sirraa bu'a laakiin kun sirraan bu'u martuu yarhamukallah jedhan gurraan dhagahutu shartii gurraan dhagahuu qabda inni alhamdulillahi jechuu namnummaan jedheef namni bira jiru isaa alhamdulillahi jedhu dhagahee yarhamukallah yoo je'een yoo atin dhagahin isaa alhamdulillahi jedhu namnummaan sun ka isa bira jiru yarhamukallah jedheef atillee yarhamukallah hin jedhin haga dhageettutti isaa alhamdulillahi jedhutti. Kanaaf waa'ee ijaatti yoo isinii deemne ijji dhuga nabi alayhi salaatu wassalaam waan jedhan osoo qadara rabbii wanni deebisu jiraatte ijat deebisa jedhe nabi alayhi salaatu wassalaam. Dhugaa ijji yeroo ammaa ilma namaa laalutu jira daa'ima namaa laalutu jira duniyaa namaa laalutu jira. Kanaaf woo waan bareeda argite jedhe nabi waan bareeda yoo argarte maashaa Allah jedhe nabi alayhi salaatu wassalaam kanuma waan bareeda duniyaa haa ta'u ilma bareeda haa ta'u daa'imman bareeda haa ta'u yoo argite maashaa Allah jedhe. Yoo namtichi ammoo tiniin ollaa keetii mucaa kiyya kana daa'ima kiyya kana ijaan xuuxee jirta naa waddaadhoo siin jedhe bishaan waddaadhuuf gaafa kaan sahabaan dhukkubsatee jennaan kaanii waddaadhu jedheen abboo dhukkubsitee jirta abboo saahiba kee akka malee waddaadhuuf yoo namni tokko naa waddaadhu siin jedhe waddaadhuuf jedhan waddaadhuufi dhiqadhuuf aatii amma anan nyaate jettaa mire anatu daa'ima isaa ijaan nyaate jetta ijji haqa jedhe rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam. Namni tokko sitti dhufee meenaa waddaadhu yoo siin jedhe waddaadhuuf kun yoomaa kilaafa wayiituu hin qabu. Yoo nama abbootinii waan bareeda dhufte maashaallah jedhe siin hin baane wanni waan rabbiin namarra kaa'e ilma isaa anatu nyaate hin je'in dhugaa wanni ijji haqa jedhe rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam ijji haqa yoo namni naa waddaadhu jedhe waddaadhuuf. Kanaaf yoo nama tokko shakkitan ibaluun sun ilma kiyya laale ibaluu santu akkana godhe akkaataan ittiin baaftan shari'aan lafa kaa'anii jiran ulamaa'iin irraa dubbatanii jiran akkuma amma dubbanne kana takka naa waddaadhu jetteeni bishaan isaa san pooppotti inni haa waddaatu waan inni waddaate kana mucaa keessan ammallee gise sadi ol fuutee qaama isaa dhiixa. Lammeessoon uffata isaa ka jalaa ka namticha nyaatee kana ka namticha ati shakkitee kana uffata isaa ka jalaa kana fuuta usbaantii haa ta'u takka wanni qaamatti aanu bodii haa ta'u uffata qaama isaatti aanu fuuteet miiccita poppoo keessan miicciteet bishaan san mucaa kee daa'ima kana ol fuusiftee gise sadi qaama isaa dhiisisiifta. Sadeessoon bakka namtichi kun lukaan irra hojjate wayta jiituudha biyyee jiituudha dhoqqee jiituudha wayta inni lafaa irra deeme lukaan irra deeme wayta jiituudha goyduu miti wayta ammallee tiniin biyyee jiituu dhoqqee inni irra hojjate san faana inni irra hojjateen san fuutee dhoqqee san fuutee dhoqqee luka inni irra hojjateen san fuutee poppoo keessatti bishaanii walitti dabaltee mucaa fuusiiftee qaama isaa gadhiixa. Hikmaan akka kana jedhan warri ulamaa'ii akka kanatti jedhan namni waa mootin hin shakkamte ka shakkamte taate waddaadhuuf yoo inni naa waddaadhu jedhe anatu nyaate hin je'in ija qaba hin je'in ani budaaya hin je'in ijji haqa jedhe nabi alayhi salaatu wassalaam yoo waan namaatti dhufte maashaallah jedhe. Kanaaf gaafa kaan Usmaan maal jedhe mucaa bareedaa wayii argee dassimuuhu nawnatahu jedhe gurraachessa bakkitee tana bakkitee wayta inni ammallee nawnaa jechuu wayta inni fuula diriirseetiniin ifu biduu irraa mul'attu tana biduu isaa tana namni biduu isaa tana laala bareedinu biduu achi mul'attu san laala gurraachessaa jedhe. Haalli tokko kana namarraa bareedaa yoo argan waan bareedarraa yoo argitan mucaa keessan bakka san ammalleetiniin gurraachessaa wahiin tuqa haa fokkattuu bakkiteen sun. Lammeessoon ammoo zikrii rabbii guddisa quraana rabbii qaraa zikrii rabbii guddisaa kana wanni ijji sirraa deebituun
bareeduma mucaa keetii yoo argite bakkitee sana waa tuqiin gurraachesiin kana wanni ammoo budaan sirraa deebituun zikrii rabbii illee heddummeessi quraana rabbii qara ijaan maal jettameeti maaluma jettameetam duniyaa namaatti deemu jira abbo yaa kafalfala nama godhu jira abbo kasiirii akkuma atiin dalaganne beekumsa kee kanatti godhu jira abbo siiriin dhugaa'ee namni siirii nama dalaguun dhugaa sii miti rasuula rabbiitittuu dalayte Labiid bin Waasam ittiin dalayne rasuula rabbi alayhi salaatu wassalaam ittiin dalayne rasuula rabbi aga waan tokko hin dalaga jedhee rasuulli rabbi itti fakkaatutti aljaam waan san waan dalagu itti fakkaatu of hin dalayne rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam eeganaa irraa hidhame ka rasuula rabbi alayhi salaatu wassalaam namni lamaan dhufe jedhe rasuulli rabbi abbo tokko gama kiyya taa'ee tokko fuuldura na taa'ee maaliin tuqame namni kun jettee wal gaafatte in saharamee eenyu sahare jedhee gaafate tokko Labiid bin Waasamii maal keessatti saharee jedhee gaafate kabbo mataa rifeensa rasuula rabbii fuudheet qoola naklii kana fuudheet kanaan walitti hidheet eela zarwaan san keessatti awwaale jedhe igana rasuulli rabbii eela zarwaan san wayta dhaqan nakliin ammoo muyni eela zarwaan san gubbaa dhaabatu goge jedhan muyni sun abbo siirii akkatti waa goysitu laan siiriin ta'asiiran qabdi jedhan ta'asiira namattiin assarti garuu iznii rabbiitiin taati jedhan izrii rabbiitiin namatti assarti jedhan ta'asiiran qabdi iznii rabbiitiin jedhan eelli suniin diimatee jedhan dhiiga tahee jedhan ogguma san rasuulli rabbii siirii sanillee hin baafne achumatti awwaale jedhan maaliifi jennaan siirii waan nama goote jedhee namni akkan barannee fi siiriin kinoo akkanatti dararaa qabdi jedhee akkan barannee fi ilmi namaa kanaaf awwaale jedhe achiillee hin baafne rasuulli rabbii alayhi salaatu wassalaam kanaaf atiin duniyaa namaatti abboo jala deemteetinii waa hiitu atiin beekumsa namaatti ammalleetinii waa gootu rabbi sodaadhu daara duniyaa tanarraa hangalta assaahir namtichi siirii godhu yuktal jedhanii bara hin ajjeefamaayu in ajjeefamaa jedha bara namtichi siirii godhu in ajjeefama jedha kanaaf obboloowwan kiyya hedduun namaa miidhamaa jira atillee uma xiqqoo hin shakkin uma xiqqoo lukkuu barrii teetuuf durattillee darbamte namatu siirii na godhe hin je'in uma xiqqoo hin shakkin shakkaan deeminati ati aayaa rabbii qara'aa deemi zikrii rabbii godhaa deemi uma xiqqoo hin shakkin festaala maramee barrii kee dura jirullee ati siiriin na godhame hin je'in tawakkala lallahi rabbi irratti hirkadhu rabbiin natiisa jee yaboo duniyaa tiyyallee ilmaan kiyyallee rabbiin natiisa jee imee rabbi irratti hirkadhu mee wayta ammallee manaa baatu qara'i manaa bahii wayta seentullee qara'i seen hedduu hammaataa jira ilmi namaa kun abboo nama duniyaan ol ka'illee hoo argan waa itti godhan atammoo rabbi biraan ka'in yoo wanni sun si dalagamellee ayatuma rabbiitiin kiinnoo quraanuma rabbii ufitti qara'i gara biraan deemin ebaluu tokko siirii wayii kayee akkas ibaanni kee laafaan deemin ebaluu wayiituu niiku waan salafni hin dalagin ati waan salafni hin dalagin waan rasuulli rabbii hin dalagin akka hin dalayin waan sahaabonni hin dalagin akka hin dalayin mana ebaluu dhayna jee yoo faasiin jala hatamullee ebalutti dhayna jee raaga dhaqaa bar faasiin maa yoo jala hatamullee caammaa yoo jalaa fuudhamtullee raaga dhaqayin walumaa gad hin fiigin ati imaanni kee ammootiin hin laafaan tahin gadi dhaabadhu kuma rabbi siin jee gadi dhaabadhu quraana rabbii qara'i zikrii rabbii godhi wanni namarraa hiikamuun kana adada mana kee seentuun qara'i adada mana keetii ammalleetiin hin baatuun qara'i udu'aan deemi zikrii godhaat deemi wanni kanuma wanni tiya ittiin siirii ufirraa hiikanillee kanuma kanaaf yeroo ammaa wanni kun baay'ataa jira zulmiin baay'ataa jirti ilmi namaa nama jala deemeetiniin baay'ee nama miidhaa jira yaa nama miixoo nama duniyaa namaatti jala deemteetiniin nama beekumsa nama maraachitu yaa nama maraachitu wayaa nama beekumsa namaa jala deemtee xiqqoo namni beekumsa godhatee ol ka'ee barumsa kaaniin haa ta'u barumsa kitaabaatiin haa ta'u barumsa kaatiin haa ta'u jala deemtee
iyyisiiftoo qagola keessa inni taa'uu dadhabeetiin barachuu dadhabee wama ati goote kanaaf rabbiin itti dhayxa rabbiin fuuldura itti dhayxa maashaallah jedhiin rabbii isaallee haa dabalu naallee haa dabalu jedhiin duniyaa namaatti hin waanyin beekumsa namaatti hin waanyin ammaa kaata dara duniyaa tana keessa ammaa kaata al jette hedduun namaa kana booyaa jira waan kaa'ee argaa hin jiru jedha birrii kaaznaa kaa'ee argaa hin jiru jedha achi deebi'aa hin jiru jedha al jetta be'ati wayaa nama jaarsaaf jaartii addaan baaftu nama xiqqoof hin fiigin yoo jaartii walloltellee yoo jaartii waasiin jettellee jaartiitii akka isiin na jaalattu godha jee kun ebaluu wayiitu waa hidha jee ebaluu san bira dhaqawaa godha maaluma imaanni kee abbo akka isiin na jaalattu godha akka isiin mana kanaan baane godha na jaalattu godha jee wayiin tuqa jedha rabbiin biran dhayxa abbo wayaa isa maraachitee uffata isaa gachisiiftee akkanatti ooftu wayaa warra ulamaa'ii keenna jala deemtee waa itti gootu hedduun namaa rakkataa jira wallaahi akka inni ilmi rabbiin barsiifne gootu wayaa abboo ilma yuunivarsiitiin eegan achi keessa ammoo waa itti gootee deebiftu rabbuma keetiin maal jetta guyyaa qiyaamaa ati ammoo waatuna godhamaa jira waatunatti hidhamaa jira jettee imaana kee laaffisin zikrii rabbii qara'u irraan deemin ayata rabbii qara'u irraan deemin zikrii rabbii godhu irraan deemin jiruma duniyaa tan akkana godha malee akiraa itti dhufu fedha namni martuu waan dalageen akiraa kana dhufu fedha namni martuu al jetta ummata keenna jabaadha haalli amma keenna keessa jiru kun fokkataa wallaahi wanni akkanaa kun wanni ammaatu jaarsaaf jaartii jeddutti yoona waa aarteetiin hin jette isiin illee isatti waa godha ettee ganda ebaluu dhayxi wallaahi ebalutti ganda ebaluu san dhaquun sun faqad ashrakti dhugaa sharraytee jirta rabbitti waa dabaltee jirtaati haal jettame ati labadhaa imaana anaaf du'aayii kadhannaa takka lama hedduu namaatu jira akka kennaatii miti bakka rabbii jira bakka namni jira nama sa'aatii kana rabbii ofii kadhataa jiru jira nama sa'aatii kana kitaaba ofii barreeffataa jiru jira nama sa'aatii kana abboo darasaan abboo bawota ofiitti deebitee kitaaba qaala Allahu azza wa jalla qaala rasuulullaahi alayhi salaatu wassalaam jettu jira kanaaf rabbiin horata malee akka kiyyaaf keetiif silaa duriyaa tanarraa maal goonu nama sa'aatii kana rabbitti booyaa jiru jira yaa rabbi jedhee miidhina isin nama miidhina duniyaa namarraa fuutanii achumaan hin hambisina gaafa qabamtantu jira gaafa jiruun duniyaan tun birriin atti duniyaan tun marti guyyaa qiyaamaa osoo yaa rabbi osomaa duniyaan tun marti ammallee qabaadhe azaabuma kana jala uf bitee gaafa ati jettu jira gaafa ati nadaamoytu jira gandi jabaan fuuldura jira inni nadaamoyta wallaahi waan dalayde kanatti inni nadaamoyta wallaahi anaaf jabaadhu nadaamoyta wallaahi duniyaa namaa jalan deemin beekumsa namaa jalan deemin yaa miidhin nama miidhin abbo in miidhamta wallaahi keessa miidhamta wallaahi rabbi qaba sii qabe bar zamanni rakkinaa hin dabra je'an zamanni rakkinaa ni dabra je'an yoo rakkatteeti rakkoon sun ima sirraa dabarti garuu namni rakkinaa hin dabru je'an dafee hin deemu je'an rabbitu qabaaf je'anii bara walirratti ulee istidraaja je'ani inni qananii se'a istidraaja je'an suuta rabbi qabuu fi badii walirra qabeefi rabbiin tokko gabricha tokko yoo kayrii fe'e bar yoo kayrii isaa fedhe zambima isaa tana ammallee waan inni dalagu kana balaa garagaraatiin isa tuqa je'an balaa garagaraatiin isa tuqa duniyaa keessatti illee isa fattan ijoolleedhaan illee isa fattan mataa isaati illee dhukkuba itti gadhiisee isa fattana jedhe kanaan irraa kaasa jedhe aboo rabbii zambii inni dalage san maasiyaa inni dalage san kanaan irraa kaaseet yoo gaafa du'aa waa itti hafte maasiyaa wayii itti hafte gaafa sakraa du'aa hadiisal qudsiin keessa guddina kiyyatti kakadhe ani ammallee guddina kiyyatti kakadhe jedhan rabbi yoo gabricha ammallee tiniin kayrii fedhe yoo qulqullaa'ee naa wal haa ga'uu fedhe gabrichi kiyya badii takka malee yoo naa wal haa ga'uu fedhe rasuula rabbiitu jaa bara hadiisal qudsiin keessatti rabbi akkana jabeenna kiyyaan kakadhe
yoo inni qulqullummaan naa walaa ga'uu fedhe jiruma duniyaa tana keessa isa mokkora jedha. Ilmaan isa mokkora, fayyaan isa mokkora. Zambii isaa san irratti yoo obse zambii isaa san irraa dhiqa jedhe. Yoo xiqqoo waa hafte ammoo gaafa sakraake gaafa naan wal ga'uu kana zambiin isaa mata kennaa. Amma sa'aatii ammaa kanatti wanniin illee nu jala laafaa jira. Ammaaf du'aa'ii kadhannaa mee ol qabaa bakkuma jirtanii. Yaa Rabbi nutiisi, yaa Rabbi nutiisi, yaa Rabbi nutiisi, yaa Rabbi nutiisi. Nama duniyaa namaatti roorrisu yaa Rabbi nu taa'isiin. Nama beekumsa namaatti roorrisu yaa Rabbi nu taa'isiin. Nama eebii namaa jala deemeetiin eebii namaa qoqqotu yaa Rabbi nu godhin. Yaa Rabbi nama eebiin tiyyeeyyuu ani nabaaftii tiyyeeyyuu jedhu yaa Rabbi nu godhi. Yaa Rabbi tiyyeeyyuu eebiin guddoo nama jedhu yaa Rabbi nu godhi. Zambii baay'ee qabna Rabbii kenna. Akka gaafa dhalanneetii hin dalagne Rabbii kenna. Sii wal ga'uu henna Rabbii kenna. Zambii maxara baannee sii wal kenna Rabbii kenna. Zambii hedduu qabna Rabbii kenna. Yaa Rabbi yaa Allah. Akka kennaa miti akka rahmata keetiitiif yaa Rabbi rahmata nu godhi. Yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi.